Garuu osoo wal kabajnee gaarii na fakkaata. Maal yoo wal kabajuu baanne? Kanaafuu paaspoortii fidii kottu. Hin fidu. Maal fidda yoo fiduu baadhe? Bakka Roozaan jirtutti paaspoortii fidii kottu. Anillee dhufa. Atuma. Roozaa hin waamna. Eeshi. Paaspoortii kanarratti ilaalla. Atuma. Ee. Hin fidu paaspoorticha amma ammayyuu immoo. Wanti na waakkachiise hin jiru. Haqaa fi haqa walitti himna. Paaspoortii gaafa duraa sitti kenne moo sitti kenne qaa guutuu wajjin. Qashti Roozati wantichi garuu. Amma garuu dhugutti masaayyuu paaspoortii Roozati inni mana koo jiru sun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jecha ashama harka fuuneerra warroonni amantii biraallee jecha har'a immoo maal qabattee akkamitti dhuftee maaliin dhuftee jechuun hin oolamu. Har'a immoo wanti hin qabadhee dhufe waan haara wayii. Waa'ee paaspoortii Roozaa. Paaspoortii Roozaa dura Roozaa wajjin dura akkam akka ta'amaa ture silkii fi paaspoortiin illee na biratti deebi'ee ture fudhadheen ture. Garuu beekaadhaaf guutuu isaayyuu kennee ture. Beekan paaspoortii eessa akka godhee qakaawwan galchee paaspoortiin ammoo jidduu kanatti dhabame. Ani garuu deebi'ee an beekaadhaaf kenne. Roozaan ammoo kan beektu ana bira jiraan beekti. Isiin paaspoortii kee maaf naa kennine? Paaspoortii kee maaliif hambifatte? Dhimma maaliitiif hambifatte? Yaada silkiillee galchite? Yaada qakaawwan boorsaa guutuullee naa galchite? Maaliif hambiste? Garuu an ammoo wanti beeku hin jiru. Ani galeefi hin beeka. Galeeyyuu isiin muudii qabatte innuu hambisee maaliif akka hambise ammoo hin beeku. Isii birallee yoo jiraate garuu hin beeku dhugaa rabbi. Beeka har'a ammoo asitti affeereen jira. Beekaa wajjin akkam akka turrellee hin beektanii. Beekaa wajjin araaramne. Beeka araaramallee akkasiillee osoo hin taane xiqqoo garaa keessatti xiqqoo xiqqoo waa keessatti hafaniituma araaramne. Baay'ee aarimaan keessa deddeemee afooytuu goone. Kanaafuu Maammeet walitti nu araarsee haa ulfaatuun illee asuma galata isaaf galchuun barbaada. Namni ammoo waan tokko keessatti yoo xaare jedhe galatan qaba. Maammeen illee walumatti buunee turre. Sanirraan darbee kan isaayyuu keessaa seenee araarra nuuf buuse. Namni dammoo dogongoruun hin oolu ilmi namaa ta'ee kan hin dogongorre hin jiru. Erga dogongoree ammoo dogongora sanarratti hafuu hin qabu. Dogongora yookiin hannaatii miti. Kana hundaayyuu kan ta'e waan Roozaa jaaladheef Roozaa irraa silkii fudhadheef maqaan hedduun natti ba'e. Hinattee maalii kaan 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 kaan. Kuni waan jedhamu baay'eedha wanti ilmi namaa jedhu. Koomantis ta'ee waa hundaanuu namni mucaan sun hattuudha baxaan baalageedha. Wanti irraa fagaadha minaamina kan jedhamullee jira. Haa ta'uti amma sanii miti san oolumaan laallaa of duraafillee jaalala Roozaatitu akkas na godhee fi hattinnatitti akkas na godhe sanii homaa rakkoon qabu waliin kan arginu ta'a. Beekaadha kaameraa dhosse paaspoortii kana akkam akka inni godhe maaliif akka hambise Roozaafuu kennee Roozaafuu hin kennine beekaa asitti dhossee kaameraa dhossee kaameraa waraabaa jira. Osoo immoo akkanaan illee gaafadhee kaameraan kun kan waraabne yoo ta'e booda na waakkatuu danda'a hin beekamu waan ta'eef. Dhugaan jirtu ammoo kaameraa kana mukuma jala wayii kaa'ee hin argu akka inni hin arginetti waraabaadha. Inni asitti waan affeereef hin dhufa natti fakkaate. Yoo iddaa aarima san keessa keessa kaafu taate sanillee walumaan laalla. Kanaafuu waan kan beekan amma inni aaree akkana maali jedhee kan obboleettii isaallee kan hiriyaa isaallee an wantiin harka keessaa qabu hin jiru waan isin ajaa'ibsiisu. Abbaa takka haguma xurii qeensa jalaallee wantummaan ani harka keessaa qabu illee hin jiru. Wanti yookiin obboleettii isaallee akka maraattu yookiin maal taatu akkas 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 kana keessaallee wantummaan qabu illee hin jiru. Ani kan harka keessaa qabu kan Roozaati. Roozaan kan immoo jaalalaadhaaf malee yookiin beekaallee akkas obboleettii isaa kana maalanillee obboleewwan hin qaba. Namni ammoo nama ta'e waan hin taane nama irratti yaaduun hin barbaachisu. Kanaafuu yoo beekaan dhufe waliin argina maal akka inni naa deebisuu fi maal akka ani illee isaa deebisu hin argina waan ta'eef kanaaf homaa rakkoon qabu Roozaan illee akkasitti itti quufti. Kaameraa kana Roozaaf waraabaa jira. Roozaan haa argitu arguun isiin oolu waan ta'eef. Hayi dhugaa mucaa kana bira hin jirree. Hayi beekamatu balleesse yookiin isuma hambifatee. Isiin ammoo beekaa amanteerti bataam itti amantummaadhaan irra jirti. Amantummaa irra kaa'atteeti. Amantummaan illee gaafa san natti ergite. Isiin bittee waa kafaltee fi maal akka goote immoo ani yeroo sanitti baadiyaan bu'e baadiyaa keessatti wal argine beekaa. Beekan kaameraamaaniidha. Kaameraamaanii waliin dalanna minaamina jennee walitti hin dhiyaanne. Anillee eessaa akka inni ba'e, eessaa akka inni dhufe, anillee wanti ani isa beeku hin jiru. Kanaafuu ilaalla. Gaafa sana immoo maal akka ta'amuu fi maal akka jettu Roozaan har'allee kaameraa kana waraabee fi yoo inni paaspoortiin isa bira akka jiru. Beekteellee haa simatu hattuudha yookiin simatu maaliidha kan jettu taate, Roozamaayyuu safaraayyuu hin ga'u. Dhugaa Waaqaa isinitti hima. Maaliif jennaan, nama tokko hangi jaalatanillee jira, hangi jibbanillee jira. Dhugaa wa'ii waan yoo itti mul'isanii kan mara didamu taate, hanga lubbuun kee darbituun eegaari. Abbata ummara jedhe bofni. Akkuma jedhame sani, kanaafuu mee beekaan haa dhufu. Beekaa waliin teenna, beekaa waliin haasofna, beekaan akkam akkam godhu. Akkasumas viidiyoo kanallee Roozaaf kenna. Maaliif akka kennuuf, viidiyoo kana dhossaadhaan waan waraabeef illee Roozaan na amantuudhaaf. Amantummaa jaalala kiyyaaf jaalala akka isii qabu waan akka beektuudhaaf malee waan biraatiif miti. Akkasumas beekaan immoo akkamitti dhufa, akkamitti ati waamtee dhufa jechuun illee hin oolamu waan ta'eef, beekaa maammeen walitti nu araarse. Maammeen erga walitti nu araarte, namni erga araarame ammoo hanga gaafa dhugummaan kun bahuutitti walitti hin dubbannudha. Gaafa sana immoo harka waan kana keessa kan qabadhu, kan obboleetti, kan hiriyaa isaa keessa kan qabadhu yoo ta'e, badiin kiyya waan ta'eef. Kanaafuu hanga gaafa dhugummaan bahuutitti innillee natti hin dubbatu, anillee isatti hin dubbadhu. Jaalalaa fi jaalala waliin teenne, waan jirtu waliin haasofne, anillee mucaa kana hin da'u bira darbee dhugummaan waan kanaa akka bu'u gargaaruun qaba jedhee ofirratti hin fudhadhe. Anilleen gargaara waan ta'eef, asirratti garamiin akka ta'u diqqoo fincii duraallee baadiyaan ture. Baadiyaa irratti waan akkana akkana akkana, obboleettiin kee torbee tokko booda hin fayyitii jedheenii ture. Tikkil obboleettiin akkasuma fayyite. Ani immoo waan kan harka keessaa qabaadheeti miti kan beeke. Kan obboleessaallee harka keessaa qabaadheeti miti. Waree waan dhaga'eef, kijiba waan dhaga'eef malee waan biraatii miti. Maammeen asii walii waan nu araarseef beekaan hin dhufa. Akka dhufullee abdiin qaba. Maaliif jennaan, maaliif akka waameeyyuu hin beeku. Yookiin waan obboleettii isaatiifuu ta'a, yookiin waan biraatiifuu ta'a, waan paaspoortii kana waan beekuyyuu hin jiru, asumatti yoo itti hime malee. Dhufaa jira. Beekaan argaara waan ta'eef, kaameraa kan akka hin arginetti waan dhossee jiruuf muka jalatti laxxafee silkii muka irratti hidhee waraabaara. Namni biraallee na bira jiraatiif miti. Maayitishii muka irra qabsiisee achi maal godhaa, muka irra soqa inni waa. Kanaafuu dhossaadha waan ta'eef, oo kana taasaa akka oo kan argine ta'e, beekaan dhufaara, beekaa argee jira. Beekaa, beekaa jettiin anaa dhufu, baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eegde. Manni karaarra dhaabattee na eedaa jirta. Maal arii qabda moore? Achi bu'aa ariin qabani. Arii maaliin qaba? Aaroon hin barbaachisu beekaa. Irrallee akkuma duraatiin na ilaalaa jirta na fakkaata. Lakki, akka duraatti sin laalle. Sitti meera miti hirima? Eh. Amma wanti kun dhugaansaa waan tokko na baananii maal jedhee sitti madheera waan ta'eef, waan inni irra deebi'ee haasa'u hin qabu gaa. Wanti kun dhugummaa wanta kanaa ati ijoollee kana keessa harka qabaannanii sin dhiisu sin jedhee sitti meerani. Eh. Koo bakka waanuma sitti Kanaaf meera warra waan maaltu si aarsere, anillee sin jedhee raayyuu mere maaltu raree wanti haarofni mee? ta'eef. Wanti haarofni maaltu rareentuu hin jiru gaa wanta haarofni. Mana haaraa akkamii barbaadde? Lakki, waan obboleettii keetii kun fa'a dhugaa Waaqaa baay'ee na cinqe naayyuu. Maaliif Amma jennaan? Ati amma deebitee jechuudha. Waa'ee obboleettii kootii ammas harka keessaan qabu jette mini. Dhugaa Waaqaan Sin qabu. amanu ani. Ani ammas sin amanne waan Ani ta'eef. bee jedhe bee na aman hin jenne. Maaliif jennaan? Wanti kun booda koo harka Yeroon keessaa qaba waan qabaan. ta'eef, yeroon itti nama amananii jiraayyuu mire, gaafa sanitti na amani malee, har'a yookiin fakkeeffatuufillee ta'uu danda'a. Si wajjin araaramuufillee ta'uu danda'a. Waan kana immoo dhuma isaa waan argituuf kun homaa rakkoo hin qabu. Ani ammatti hatamtamaa kanatti na amane, akkasii guutuun guutuu amantummaa kiyyallee fudhadhu siin hin jenne. Ana immoo ani obboleewwan namni bichaa dhalatu hin jira. Hin jiru waan ta'eef. Obboleetti kiyyarra osoo wanti kun ga'e wayii hin callisa. Anillee akkuma kee kanan ta'a. Nama gaarii gooteef deebisaa jirta amata. Ati nama gaarii taatee anaa biratti ati amma waan hin sinamanneef hin beekta. Tokko waan hin sinamanneef beektaa? Obboleettiin kee torbee tokko booddee ni fayyite naan jettee, obboleettiin koo fayyite. Kanaafuu wanti sun dhugaama jirtu mul'isa waan ta'eef, ati harka keessaa qabda. Wanta kana harka keessaa qabda jedhee sitti amanuu koo duratti immoo si amanuu koo yookaan si balaaleffachuu, wanta kana ati gooteetta jedhee waan hunda si gochuun duratti wanta kana seeraan qorachuun qabamini. Wanta kana seeraan qorannee karaa biraadhaanis wanti kun harka keessaa qabda taana, waan dhiifnuu miti, wantichi seerruun dhiisu waan ta'eef isa karaa biraadhaan itti deebina. Amma dhimmi kee biraa, dhimmi na waamte sin barbaadame naamni kottumee naan jettee, ani immoo surumaa karaarra dhaabattee na waamtaan jedhe. Dadhabeen jira, yoo barbaadde deemaa haasa'uu dandeenya, maal ture si dhimmi kee biraa? Maal dhimma asirraa qaba? Hojiidhaan bahee dhufa waan ta'eef nan dadhabeera. Sirriidha, dhimma sirraa qaban jedhee si waame. Dhimma waa'ee Roozaan beektaan? Ay, dagadheera. Roozaan beektaa jettee nagaa ta'an ta'ana. Miti gaa. Tarii. Waan ariifachiifte caaleen beekta jette. Qoy, dhimma waa'ee silkii, paaspoortii minaamin jiraayyuu meeqa gaafa duraa narraa fuute. Paaspoortii fi an sirkaan fuune an ta'e afaan hin beektu atammayyuu. Paaspoortii minaamina si kennee ture jenni. Ati moo? Eh. Anatti hin kennine. Gaaf sana moo? Gaafa sana. Gaaf sana natti hin kennine. Shaanxaa ishiis banee ilaallan. Liqaa guutuu galchitee fi paaspoortiin si bira Na dhaga'i, hafee naan brother. jette. Gaaf sana paaspoortii fi minaamni osoo hin taane meeshaa ishiin natti fuutee natti kennite hundasaa banee ilaalle. Itti meen jira ishiittis kanarra ishiinis paaspoortii uffata keessa jira, birrii keessa jira minaamin jettee innaa ishiin natti haasoftu itti meen ture. Miti? So kan itti meen ture waan ta'eef gaafa sana paaspoortii ishii waan ati natti kennite, boorsaa ati natti kennite guutummaa isaa fuudheen mana kaa'e, manaa fuudheen Roozaa bira geesse. Kazaan akkas waa'ee paaspoortii saniiti baay'ee na cinqaarti Roozaan. Gara seeraatiin illee maaliin illee baay'ee garmaan isiin nan gaafatiniin hin jiru. Paaspoortii san maaf akkas goote? Eenyutu godhee? Beekamaa. Waan beeknu Paaspoortiin walumaan ammayyuu beeknaame. Qoy, anaafati waan beeknu walumaan beeknaame. Maal waliin beeknanii isatti waan beeknu maal qaba? Akkam akka goonellee hin beeknaame gaafa duraallee. Qashtii. Amma akkoo jechuudha. Ofii keedha waan goote jettee paaspoortii namaa hin deebisamoo hin deebisu ture, amma deebisi bakka. Anatu deebisa. Paaspoortiin eenyu? Paaspoortiin Roozaa akka amma sin ka'eera. Abba beekaa. Ishi namni tokko nu bukkee hin jiru ni anaaf si bukkee wanti jiru hin jiru ni Amma beekaa. namni hin jira. Qoy qoy qoy. Kottu ishi namni hin jiru ni anaaf si Namni bukkee. hin jiru. Qoy qoy qoy, walii amannaa. Koo kottu naa amane. Naa amane sitti naasaa. Qoy Ishi beekaa. kana naasaa. Amma sa'aatii kana naannoo kana muka malee maal tura? Ishi muki isaa jiru, seexanni isaa jiraatu rakkoon Uumaan qabu. jiru yoomi? Hin jiru. Wanti illee waakkachiise illee hin jiru. Anallee wanti na waakkachiise hin jiru. Haqaa fi haqa walitti himna. Paaspoortii gaafa duraa sitti kenne moo sitti kenne qaa guutuu wajjin? Qashti, ati koo paaspoortii kana jettee wanta ati natti kennite hin jiru. Afaan Oromoo maaliif ati eeguta ofii kee dafii boorsaadha kuni lafa kaa'iitii boo itti kenniifi kuni naan jette. Paaspoortii garuu fidee mana keenya keessee turte. Kaa'ee jette. Paaspoortii eenyu akka ta'e maattan si beeka ree ani? Paaspoortii garuu laalte? Min laalle. Ammayyuu paaspoorticha laalle. Eesh. Akkuma akka paaspoortii maal akka ta'e hin beeku, akkuma hiitattan jira, ol kaa'een jira. Sayyuu seeraan qabsiisa maal akka ta'e jedheen beeka Eshi waan gaafa ta'eef. Roozaa waliin na dhuftanii sani. Anuu haa kaa'u, atuu paaspoortii keessaa hambifadhu, hiiqaa keessaa fuudhi. Maaliif akka hambifte situ beekaayyuu mere gaafa sana ishi paaspoortii mana kiyya jiraa isa fidee dhufeeyyuu maa hin jedhin. Paaspoortii moo? Hindi? Gaafa Roozaa wajjin safara kiyya dhuftanii. Na beeka. Achitti hin beektaami? Eh. Gaafa sanuu maa kanan jedhin. Gaafa sana akkamitti haasa'aa turte? Paaspoortiin koo akka waan inni paaspoortii Roozaa keessaa hambifadhee itti haasa'aa turte. Paaspoortii Roozaa natti hambifateere? Hin hambifanne. Maal jettaa turte ati gaafa sana yeroo man jalqabaniif ati gaafa wal barru sana maal jettee wal anaan naan barte? Kanaaf ati immoo. Een Hin gaafa beektaa iyyuu kaameeraa akkasitti na waraabda maal na taata minaamin naan jette. Ani immoo dubbii kana ergan dhufee magaalaa ga'ee dhaga'e booddee maalan siin jedhee, wanti kuni waan ta'e wayiitii haasaama, waa'een kee wantichi dhugaadha moo jennaani, lakki sobaa, silkiin ishii ittiin bitte kunis kan koodha, birrii anatti itti kenne jechaan turre, birrii anatu laatee fi birichaan bitatte ishiinii irraan kan hafe immoo paaspoortii faa maal inni ishiin jettu wanti ishiin na biraa qabnu hin jiru, wanti ishiin na biraa qabdu boorsaa tokkittiidha, boorsaa sana immoo sittan kennaa hin deebistaafi naan jette. Ergan dhugaa si baasisee booddee tole naan jedheen, boorsicha sirkaa fuudheen isa boorsaa fuudhee nan gashe. Isa paaspoortii immoo ergasii natti kenniteeni, ergasii natti kennitee fuudhee manan kaa'e. Paaspoortiin kan Roozaa ta'uusaa, kan maal ta'uusaa meeshaa namaa har'as boris hin laalu banee. Miti? Ofiisi kennee paaspoortii. Brother, walitti qabdee Qoy natti amma kenna. laal kaam. Garagaratti illee haa kennu. Walitti illee sitti haa kennu. Kan Roozaa tamaan. Paaspoortii si kennee ijoon. Paaspoortii ta'uusaa. Silaa dhimmummaan ani si kennu paaspoortii namaa ka biraa kamtu jedhamee beeka. Amma wantichi koo paaspoortii ta'uusaa iyyuu hin Atillee beeku ani. hin qoy egaa. Paaspoortii ta'uusaa iyyuu hin beeku mani. Kitaaba osoo sobiin osoo sobaatiin jedhutu narratti bu'ee jedhee namticha wayiititu yoo mammaaku beekta. Eeshi. Waliin sobnu amma. Amma si sobaan jiru manni. Caqase. Maalin si sobaree? Paaspoortiin si kennameemi. Paaspoortiin si bira dhaami. Kan Roozaa ta'uusaa maaliif natti hin kennin ati? Kan Roozaa tettee maal natti hin kennin? Paaspoortiin Roozaa yalaallee akka badeenuma beektaami. Akka anarraa fuudhellee hin beektaami. Jamarraan amma ammaa jechuudha wanti na bira jiru sun koo qabeenya keedha jedheen, sababii obbolaa kootiiti maalan siin jedhe. Amma garuu dhugittii isaayyuu paaspoortii Roozatu inni mana koo jiru sun mana Maan keenya jira. kenneef fire? Eh? Maan kenneef Amma fire? nan kennaaf Roozaadha. Sitummoo maal naan jette? Sila bilbiltee ofii keedha. Roozaa waan nan jaalladhee jiruu fi paaspoortii ishee erga si bira jiraatee naa kaa'e jechaan turreeti immoo. Eeshi kootu kan Ani ammallee. jaalala koo asumaa nan qabsiisuu barbaada jettee haasaan turre suma taasise. Liqaa kaawwan galchiteemi. Egaa kan kaa'i isatti itti kenni naan jette waan ta'eef itti kenneera. Beeka adaan. Ammas waan tafe yoo jiraate koo na gaafachuu dandeessu. Paaspoortii san fidi. Kenniif Roozaa. Amma kan Roozaa moo? Eeshi kan biraa? Hanga ammaayyuu si bira taa'u. Gaafa sammaa waan kanaayyuu hin jedhin riyaadu. Paaspoortii ati paaspoortii Roozati maa naaf hin jedhin gaaf sana? Maatiin. Maaliif situ koo maayindii narratti taphatte narratti koo tapha sammuu taphatte gaaf sana. Maal naan jette inni boorsaadhaan jiru kan Roozati isa boorsaadhaan kenniif gaa. Qabeenya isaanii sirka jira naan jedhanii gaaf sana isaan si qaxaqannaa Paaspoortiin silkiin kan narka jira waan maaliiti tudduun kan narka biraa jira. kan si kennan? Paaspoortii ta'uu isaa maal ta'an seexanan qaba ante qabeenya namaa shagamee sanatti kenname kanan hiikee laalu. An qabeenya amanamaadha amma yeroo hundaa. Amanamaa waan ta'eef qabeenya namni shagee natti kenne shagee man kaa'aaf. Maa shigii si kenne riyaa? Lakki paaspoortii akkasitti natti kenne. Akkana Viizaan sitti siru. kenne iyyuu mire. Lakki akkasitti paaspoortii hidhattee natti hiixatte. Gurbaan kuni. Lakki akkasii miti. Amma maal haa ta'u eeggata amma ta'e dubbii maal haa ta'u. Kanaafuu paaspoortii fidi. Paaspoortii Roozaa moo? Mm. Dura tan deebisa maal sitti kenna ree? Mana Osoo kootti argeera amma immoo ni. Osoo kennite duraa kennataa iyyuu mire. Maali engaddan argee Roozaa erga waliin- gaafa siin fuunee gaarratti si rukunne waan mucaan sun mana keenya kaa'i naan jedhee inni kun kan Roozati isa sana immoo biraa nam ittiin kennini gaafan si gaafadhu jira naan jettee isa yoo taate mana koo keessi ati tapha sammuu akka taphattee qumaara narratti taphachuudha kaate amma naa gala. Narratti taphattee ana yakkamaa na gochuudha waan ta'e akkasiif deemaa jirtanii garuu Roozaan Ay, ituma waan kana Roozaan hin beektu amma bara. Ammuma eessa Maa akka waa ta'e. akka taate akka nama Roozaan asirtuutitti. Lakki Roozaan asiraattee jiraachuu baattee danda'a koodhaa miti. Amma Roozaan iddoo kanatti hin jiru. Lakki Roozaan haa jiraattus. Miti. Roozaan too jiraattis kanuma naasa waan nama Oi. dhibus hin qabu. Roozaan iddoo kana hin jirtu. Namni Roozaa beekullee iddoo kana hin jiru. Namni takkallee iddoo kana hin jiru safara kana. Eeshi. Ati garuu jim gootee waa akka taatu. Waa kachuu miniin kun. Akkam godhatta re'am? Dubbii barbaadde anta ammas. Lakki situ barbaadaa irraa beema. Inni mana koo jiru paaspoortii Roozatiin natti yeroo Paaspoortii darbe Roozaati. kan Roozatiin fiddee tapha Hin sammuu narra beektaa taphatanii atillee. Hin siin beektu. kennu amma maal fide. Attam gootare? Paaspoortiin harka irranii siin kennu. Ahaa paaspoorticha akkasii deebisuu barbaadde ati. Qaraa hiqama keessa hambistee bar paaspoortii ati. Ani moo? Anaaf Roozaa wajjaan fageessuuf jecha bee. Atiif Roozaa wal jaallattaniin an adda adda sin fageessuudhaa ka'ee isinitti ani naaf fika. Roozaa jaallachuuf hin aante. Kootu mee. Roozaa jaallachuuf. Dubbii salphaa godhamu. Tikikkilii jirtu. Akkanatti ol dhugaa baasan irra Ahaa gaarii. Roozaa anatu Roozaa jaallataa? Enna. Anatu an jaalallee Maaf qaba hambistare? qashti. Nama jaalallee qabuudha. Maa hambistaree paaspoortii keessa? Haasofte. Kanaafuu osoo akkuma Jaalalluun callisee naqa namaamte ati. En ani garuu osoo wal kabajnee gaarii na fakkaata. Maali wal kabajuu baanne? Kanaafuu paaspoortii fidi kottu. Hin fidu. Maal fidda yoo fiduu baadhe? Bakka Roozaan jirtutti paaspoortii fidi kottu. Anillee dhufa. Atuma. Roozaa hin waamna. Eessi. Paaspoortii kanarratti ilaalla. Atuma. Eh, Hin fidu paaspoorticha ammoo ammayyuu immoo. akkam gootare? Kan kee mini maal si gasha waan kan kee miti maal si gasha ree? Bar Roozaan akka badaa na barbaadaa jirti. Badaadha ta'i ammayyuu ammayyuu kooti badaadha. Hamaa. Isa keessaa daabiloosidha. Hamaadhaami? Eeshi homaa rakkoon qabu.